Bioloojii kutaa saglaffaa yuunitii tokkoffaa introduction to biology kan jedhurraa kaanee yuunitii tokkoffaa kana jalqabnee ilaallaa jechuudha. So jalqaba irratti definition of biology kan jedhu hiika biology maa jechuu akka ta'e ilaallaa. Biology is a scientific study of life or living things. Biology jechuun dameen saayinsii uumamaa ta'ee waa'ee maalii kan qo'atudha jechuudha. Waa'ee lubbuu yookiin immoo waa'ee wantoota lubbuu qabanii qo'ata jechuudha. Wanta lubbuu qabu jechuun immoo maal fa'aadha? Nama, bineelda, bineensa, beellada, akkuma kana biqiloota garaagaraa maayikirooskoopikii warra ta'an kan akka maayikirooorgaanizimii baakteeriyaa irraa ka'e amma bineensota gurguddoo sadarkaa arbaatti warra jiran qurxummiiwwan bishaan keessa jiraatan waanuma lubbuu qabu hundumaa kan qo'atu it's called biology. So waa'ee laayifiitii fi waa'ee living thingiti jechuudha kan inni qo'atu. Deebi'ee scientific study maal akka ta'e ilaalla. Biology study about living things using scientific method that involves asking questions, suggesting possible answers and testing for the validity of the answers through experimentation. Egaa qonnaan bioloojii kun egaa adeemsa mataa isaatii qaba. Bioloojiin damee saayinsii uumamaa waa'ee wantoota lubbuu qabanii fi waa'ee lubbuu qo'atudha erga jennee deebinee immoo scientific study wanta jedhamutu jira. Biology is a study erga jennee qonnaan sun study'n suni kan waa'ee lubbuu qabeeyyii ittiin qo'atan suni mala saayinsawaa ta'edha yookiin immoo scientific method kan ta'edha. Malli saayinsawaa sun immoo maal of keessaa qaba? Asking question, gaaffii gaafachuu jalqaba. Sana booddee gaaffii gaafatan sanaa fi suggesting possible answer. Deebii gaaffii sanan deebisa jennu gaaffii gaafanne sanatti kennu. Sana booddee testing for the validity of the answer through experimentation. Gaaffii gaafanne sanaaf deebii laanne sanaa mirkaneessuudha jechuudha yookiin kuffisuu yookiin immoo sirriidha jennee gaaffii deebii sana mirkaneessuudha. Karaa maalii? Karaa eksperimentii yookiin immoo karaa yaalii geggeessineetu gaaffii nuyi gaafanne sun sirrii deebii nuyi laanne gaaffii gaafanne sanaaf sirriidha moo sirrii miti jennee kan adda baasnu eksperimentiidhaan jechuudha. Maal keessatti? Scientific method keessatti jechuudha. So bioloojiin kan qo'annaa isaa taasisu scientific method fayyadameeti jechuudha. This scientific study follows a study of structure processes that can verify, observe and measure either directly or indirectly with the help of tools, technology such as microscopes. Egaa malli saayinsawaa kuni qorannaa caasaa garaagaraa irratti taasisu adeemsa yookiin piroosesii lubbuu wajjinii wal qabatee jiru irratti taasisu akkuma kana wanta argine observii goonu akkuma kana meesharii gochuu safaruu kallattiidhaan yookiin immoo alkallattiidhaan meeshaa garaagaraa fayyadamanii observeeshinii taasisuu jechuudha. Kan akka maayikirooskooppii seeliidha yoo ta'e seelii sana maayikirooskooppii fayyadamanii ilaaluufaaf keessatti qabataa jechuudha. Inni gara biraan scientific method sana gaafa laallu biology is the science of inquiry. Biology jechuun saayinsii inquiryiti. As jechuun saayinsiitiin odeeffannoo argatanidha jechuudha waa'ee dhimma lubbuu qabu irratti. So wanti adda addaa yoo jiraate yaada adda addaa yoo jiraate maal ta'uu qabachuudha? Yaaliin irratti geggeeffame yaadu sun mirkanaa'uu yookiin kufuu qaba jechuudha. So scientific methodin sun isisumadha jechuudha. So scientific method involves a series of steps that guide scientists through such scientific investigation. Egaa scientific investigation raawwatamuu qabaa jenneera. Bioloojii keessatti fakkeenyaaf waan gaaffiin nutti dhufe tokkoof yookiin immoo naannoo keenya ilaallee waan sammuu keenyatti gaaffii ta'e tokkoof deebiin ta'a jennee waan laanne sanaaf maal gochuu qabna jechuudha. Deebii sana mirkaneessuu qabna jechuudha. Dhuguma deebichi dhugaa akka ta'e yookiin immoo deebichi dogoggora akka ta'e mirkaneessuu qabna mala saayinsawaa fayyadamne yookiin scientific method sana fayyadamne jechuudha. So scientific methodin sun maaloo jechuudha ofiisaatii steeppii of keessaa qaba yookiin immoo
duraa duuba of keessaa qaba jechuudha. Wantoota nuti keessa dabarru jira jechuudha. Jalqabaa kaanii lammaffaa sadaffaa inni itti fufnee hojjenna malee callifamee marandamii miti jechuudha. Qo'annaa saayinsawaattiin kan geggeessan mala saayintistoonni fayyadaman duraa duuba kan qabudha jechuudha. Biologists study the living world by posing questions about it. Biologistoonni namoonni bioloojii qoratan egaa wanta lubbuu qabeeyyii qoratan egaa kan isaanii addunyaa keessa jiraatan kana qoratanii yookiin immoo kan isaan addunyaa keessa jiraatan kana keessaa gaaffii beekumsa argatanii gaaffii garaagaraa gaafachuudhaan jechuudha. Maaliif kun ta'e sun maaliif akkas ta'e yoo akkas ta'e immoo maal ta'a gaaffiiwwan jedhan geggeessuudhaan jechuudha. So the general steps of scientific methods are egaa walumaa galatti gaafa generaalii goone ilaallu malli saayinsawaa sunis steepoonni of keessaa qabu maal fa'aa fakkaatu isa jedhuu fi inni jalqabaa observationidha jechuudha. Observii gochuu observii jechuun wantoota jiru ilaaluu maal akka fakkaatu hubachuun observation jedhama. So the scientific study begins with careful observation, often a problem to solve that leads to a question. Egaa scientific study ni nuyi jennu suni qo'annaan saayinsawaa jedhamu suni maaliin jalqabachuudha observationii kan jedhamuun jalqabachuudha. Jalqaba suuta jennee wanta naannoo keenya jiru sana ilaaluu qabna. Rakkoo jiru sana sirriitti ilaaluu qabna. Sana booddee rakkoo sana gaafa ilaallu maal fiduu danda'a? Leads to question. Gaaffii nu keessatti uumuu danda'a. Maaliif akkas ta'e? Yoo akkas ta'e immoo maal ta'a? Furmaati isaa immoo akkami? Gaaffiiwwan jedhutu sammuu keenyatti uumama jechuudha. So observation irraa jalqaba. The observation can be made either directly using your sense organ or directly using scientific tools such as microscope. Observation gaafa taasifnu gaafa naannoo keenya sana ilaallu suuta jennee gaafa ilaallu sana gaafa hubannu sana kallattiidhaan ta'uu danda'a. Qaama miiraa keenya fayyadamnee fakkeenyaaf gurraan dhaggeeffannee observii gochuu, ijaan ilaallee observii gochuu, harkaan qaqqabannee observii gochuu, funyaaniin fuunfannee observii gochuun qaamota miiraa keenya fayyadamnee wanta naannoo keenya jiru sana ilaaluun hordofuuni directly isa taasifnudha. Karaa biraa immoo directly meeshaa saayintifikii ta'an yookiin meeshaa saayinsawaa ta'an kan akka maayikirooskooppii fayyadamnee fakkeenyaaf seeliidha yoo ta'e seelii sana yoo ilaalle caasaan isaa maal akka fakkaatu maalirraa akka ijaarame maal akka piroosesiin akkamii adeemsa akkamii akka keessatti raawwatamaa jiru yoo ilaalle indirectly jechuudha. Observationii isa indirectly taasifamudha. Steeppiin lammaffaanii asking question yookiin immoo gaaffii gaafachuu jechuudha. The observation usually leads to the scientist to ask questions or inquiry. Egaa observationichi maalitti geessachuudha? Hubatanii ilaaluun sun maal akka fakkaatu akkamitti akka hojjetu eessatti akka argamu neecharii isaa uumama isaa ilaaluun gaaffii nu keessatti uumachuudha. Akkamittiin yoo akkam ta'e immoo akkas taasa jedhamu sana gaaffii nutti uumachuudha. Inni itti aanu forming hypothesis. Hypothesisii kennu. Hypothesisii jechuun gaaffii uumame tokkoof deebii hin ta'a jennee yaadnu nutti kennu. Deebichi dhugaa ta'uu dhiisuu danda'a garuu dhugaa ta'uu dhiisuu danda'a dhugaa ta'uu danda'a. Garuu immoo gaaffiin gaafa uumamu kun deebii ta'uu danda'a jennee akka tilmaamaatti nu ilaallu xiinxala sammuu keenyaa fayyadamnee hypothesisii jedhama jechuudha. A hypothesis is proposed scientific explanation possible answer for set of questions jedha. Egaa hypothesis jechuun maal jechuudha? Deebii saayinsawaa yookiin immoo ibsa saayinsawaa gaaffii uumamee fi nuti ilaalludha jechuudha. Gaaffii wanta nutti ta'e tokkoof kanaaf kana ta'uu danda'a. Kana yoo ta'e kana ta'uu danda'a jennee nu ilaallu hypothesis jedhama jechuudha. To solve a problem, one can approve several hypotheses. Scientific hypothesis should be tested. Egaa gaaffii tokkotu furmaata argate jechuudhaa fi hypothesisiin suni maal ta'uu qaba jechuudha? Mirkanaa'uu qaba. Tested ta'ee erga yaaliin irratti gaggeeffame booddee yaada sana irratti yaadichi yoo dhuguma gaaffii keenya deebisuu danda'eera ta'e mirkanaa'eera ta'e hin fudhatamaa mirkanoofne taanaan hin kufaa jechuudha. Testing hypothesis inni kun egaa deebiin ta'a jennee yaadne gaaffii nutti uumame sanaa fi yaalii irratti raawwannee qoruu jechuudha.
So hypothesis can be tested through experimentation. Hypothesis maaliin tester ta'a yookiin qorama jechuudha yaalii geggeessuudhaan jechuudha. Gaaffii sanaaf deebii nuti laannee dhugaadha jennee callisnee fudhannee fiiguu hin dandeenyu. Mirkaneessuutu nurra jiraata jechuudha. Mirkaneessuudhaaf immoo maal gochuun nurra jiraata? Yaalii geggeessuutu nurra jiraata yookiin experimentii taasisuutu nurra jiraata jechuudha. Any scientific experiment must have the ability to be duplicated because the answer the scientist comes up with, whether it supports or rejects the original hypothesis, can't become part of scientific knowledge unless other scientists can perform the same experiment and achieve similar result. Deebi'ee amala experimentii keessatti yookiin amala gaafa yaalii taasifnu keessatti amalli inni qabaachuu qaba maal ta'uu qabachuudha? Duplicated ta'uu qaba jedha yookiin immoo irra deebifamee kan raawwatamu ta'uu qaba jechuudha yaalichi. Si'uma tokko dubbii nuuf mirkanaa'ee namni biraan irra deebi'ee yaalii sana geggeessee wanta nuyi mirkaneessinu sana duplicate gochuu hin danda'u yoo ta'e deebii wal fakkaataa gaaffii sanaaf kenname irratti yaalii wal fakkaataa taasisee mirkaneeffachuu hin danda'u yoo ta'e bu'aa wal fakkaataa argatee kufaa ta'a jechuudha. Maaliif iddoo hundumaatti mirkanaa'uu qaba jechuudha. Biyya hundumaatti iddoo hundumaatti mirkanaa'uu qaba jechuudha. Duplicated ta'uu qaba jechuudha. Saayintistii gara biraanii experimentii sana taasisee yoo bu'aa wal fakkaataan argatu ta'e experiment deebiin keenya dogoggora jedhama hypothesisichi sin kufaa jechuudha. If a hypothesis is not supported by experimental data, one can propose a new hypothesis. Hypothesisiin tokko yoo experimentiin irratti raawwatame yaaliin irratti geggeeffame kufaadhatee sobatee argame maal gochuun hin danda'amu jechuudha? Hypothesisii gara biraa uumu. Inni sun erga didee gara biraa immoo uumanii sanarratti yaalii geggeessanii yoo inni darbe fudhachuudha jechuudha. Inni gara biraan making conclusions about the finding. Egaa amma maal gooneerraa wanta naannoo keenya jiru laalleerraa gaaffii nutti uumameera gaaffii sanaaf hypothesisii dhiyeessineerra sana booddee hypothesisii sana irratti experimentii raawwanneerra experimentii irratti erga raawwannee booddee maal gochaa jirra jechuudha? Conclusionii yookiin immoo guduunfaa laanna jechuudha. Yaaliin erga irratti geggeeffame guduunfaa yommuu laannudha. Scientists consider their original hypothesis and ask whether they could still be right in light of new information gathered during the experiment. If so, hypotheses can remain as possible explanations for how things work. Scientists yeroo hundumaa gaafa hypothesisii dhiyeessanii experimentiin irratti raawwatamee wanti sun mirkanaa'ee jedhu yaada isa dhumaati jedhanii isa fudhatanii hin ta'an. Sababiin isaa odeeffannoo haaraan dhufuu danda'a. Gaaffii sanaaf deebii fooyya'aan ta'e kennamuu danda'a waan ta'eef yeroo hundumaa qophaa'uudha jechuudha. If not, scientists reject the hypothesis and try to come up with an alternate explanation, new hypothesis that can explain why what they have seen. Yoo yaadi haaraan informationii haaraan argame saayintistoonni maal godhu jechuudha? Hypothesisii isa sana dhiisanii hypothesisii gara biraa uummatu jechuudha. So conclusioniin egaa maal nuuf godha jechuudha? Experimentii arga irratti taasifne yoo bu'aan experimentii keenyaa hypothesisiin sun dhugaa hin taate dhugaadha jennee kan nuti ittiin keenyudha. Soba yoo taate soba jennee kan nuti ittiin maal goonudha jechuudha? Hypothesisii gara biraatti barbaadannudha jechuudha guduunfinee. Communicating the finding inni kun immoo argannoo keenya qooduudha. Communicate gochuudha namoota biroo saayintistoota biroo quunnamsiisuudha jechuudha. When scientists complete some work, they write paper that explain exactly what they did and the results they obtained. Scientistoonni gaafa hojii isaanii xumuranii qorannaa taasisanii gaafa xumuran maal godhu? Waraqata irrattitu ibsa kennu jechuudha. Maal akka hojjetan, akkamittiin akka hojjetan, bu'aa immoo argatan irraa resultii isaas barreessanii maxxansu jechuudha. Then they submit the paper to scientific journal in their field. Sana booddee maal godhu? Ibsa barreessan sana maalitti gashu jechuudha? Joornaalii kan irratti waraqaan saayintifikii ta'e yookiin saayinsawaa garaagaraa irratti maxxanu argannoon garaagaraa irratti maxxanu sanattitu akka fiildii isaaniitti gashu jechuudha. Kan baayoloojii joornaalii kan baayoloojiitti gashaa, kan keemistirii akkuma kana, kan fiiziksiis akkuma kana jechuudha.
In addition, the finding will be printed in scientific journal and assist teachers and students in their field. Argannoon isaanii kun egaa maal ta'a jechuudha joornaalii saayinsawaa irratti maxxana isarraa immoo barsiisotaaf barattoonni odeeffannoo haaraa sana fudhatanii itti fayyadamuu jalqabu jechuudha. Egaa kan erga jennee scientific method kana fakkeenyaaf jireenya real life wajjin yookiin jireenya jiraachaa jiru fakkeenya fudhannee ilaallu. Fakkeenyaaf example of hypothesis testing in everyday life. Fakkeenyaaf jireenya guyyaa guyyaa keessatti akkamittiin akka scientific experimenting geggeeffamuu danda'u. Suppose you want to use your torch or hand lamp to finding a missing pen. Fakkeenyaaf ibsaa fayyadamuu barbaadda yookiin immoo ampoolii harka irratti baatamtu fayyadamtee peennaas jalaa badee qalamas jalaa badee barbaadachuudhaaf jettaa'edha. Sana booddee in your bedroom, okay, when you switch on the torch on, it is not working. Egaa ampooliitu jira, ampooliin suni ampoolii sana fayyadamtee ifa isaatiin maal barbaadda kutaa ciisichaa kee keessatti qalama badee barbaaduudhaaf jetta. Qalama badee kutaa ciisichaa keessatti jechuudha. Ampoolii fayyadamuudhaan qalama badee sana barbaaduudhaaf jetta. Gaafa oonii gootu yookiin bantu ampoolichi hin ifu. It's not working. Achi keessatti gaa sineeriyoo kana yookiin kondiishinii kana haala kana fayyadamnee scientific methodiin akkamittiin akkasa kana wajjin wal hidhatu akkamittiin akka wal argu fayyadamuu dandeenya. Ilaaluu dandeenya hubannoo gadi fagaataa godhachuudhaaf. Observationiin keenya maaloodha wanti nuyi argine qaama miiraa keenya fayyadamnee ija keenyaan ilaalle gurraan dhageenye wanti nuyi argine the torch does not work. Akka ampooliin sun hin hojjenne arguu dandeenya irraa jechuudha. Observii gooneerra. Gaaffiin immoo sammuu keenyatti uumama. Innis maaloodha why the torch does not work. Ampooliin kun maaliif hin hojjetu gaaffiin jedhamu sammuu keenyatti uumama jechuudha. Sana booddee hypothesis yookiin immoo deebii nuti gaaffii amma gaafanne kanaaf maaliif ampoolichi hojjechuu dide jedhuuf laannu deebii lama qabaachuu dandeenya. Inni tokkoffaan the bulb burned out. Ampoolichi waan gubateef hojjechuu dide. Inni lammaffaan the bulb is improperly screwed in. Akkaataa dogoggoraattitu itti kaa'amee jira, sirriitti itti kaa'amee hin jiru jennee deebii laachuu dandeenya jechuudha. Tokkoffaan gubateera jenne. Inni lammaffaan sirriitti itti hin kaa'amne jenne. Egaa deebii kana hypothesisii kana inni kam akka dhugaa ta'e adda baasuudhaaf maal gochuu qabna? Yaalii irratti geggeessuu qabna jechuudha yookiin eksperimentii taasisuu qabna. So eksperimentiin tokkoffaan maaloodha? Ampoolii sana bakka buusu. Maaliif hin gubate jennee yaadne waan ta'eef. Eksperimentiin tokkoffaan ampoolii sana bakka buusudha. Eksperimentiin lammaffaan reinstalling the bulb. Ampoolii sana sirriitti itti gashuutti baasnee sirriitti properly screw gochuu. Sababiin isaa sirriitti yoo waan itti kaa'amuu didee fi hojjechuu dide jennee turre waan ta'eef hypothesisii lammaffaa irratti. Egaa bu'aawwan lama arganna. Bu'aan tokkoffaan the torch does not work. The first hypothesis is rejected. Tokkoffaa irratti ampooliin suni hojjechuu dida. Gaafa nuyi maal goonu replace goonu yookiin immoo hin gubate jennee gaafa nuyi bakka buusnu haaraa ampoolii haaraatiin hojjechuu dida. Hojjechuu diduun isaa gaa ampoolii haaraan itti galee maal nutti agarsiisa jechuudha. Ampooliin akka inni hin gubanne nutti agarsiisa. Yommuu sana hypothesisiin tokkoffaan kun rejected ta'a yookiin hin kufaa jechuudha. Sababiin isaa ampoolicha gubatetu ta'e gaafatti jijjiiruun hojjeta ture naaraan sun. Rakkoon ampoolii irratti hin taane iddoo biraan akka ta'e nu galaa jechuudha. Soosa kana kuffisuu dandeenya irraa jechuudha. Maaliini eksperimentiidhaan kun. Inni lammaffaan riizaltii yookiin bu'aa lammaffaan nu arganne eksperimentii keenyarraa. The torch works. Ampoolichi hojjeta. Akkas jechuun the second hypothesis is accepted. Gaafa nu immoo itti baasnee reinstaalii goonu seeraan itti gashuun ampoolichi waan hojjetee fi rakkoon isaa sila maal ta'uu isaa jechuudha seeraan itti gashuu dhabuu keenya jechuudha. So hypothesisiin lammaffaan kun dhugaatee fudhatamee jechuudha. So kana fakkaata jechuudha. Proosesii kana fayyadamanii baayolojistoonni immoo gaaffii gara biraa gaaffii gaafatu jechuudha.
Uh,